Gidduu kana. Jira hin jiras. Hin jira arguu diddanii kabajamoo koree filachiiftuu. Natti mul'atu. Ishi. Kabajamoo Obbo Taayye. Kabajamtoota koree filachiistuu ulfaadhaa carraa naa kennuu keessanii fi filannoo bara kanaatiin haala hamaa keessa teenyee paartiin keenya injifachuusaa galata dhiyaate hundumaa anis sheerin godha ka kabajamoo Obbo Fiqaaduun dhiyeessanii. Garuummoo haala keessa jirru wajjin walqabatee namoonni waajjira Caffee kanatti afayaa'ii akka ta'aniif dhiyaatan kun gahumsaan maal fakkaatu ka jedhu gaafiin qaba. Jalqaba irratti paartiidha ka dhiyeesse jedhamee jira. An koree hooggansa paartii keessaa nama tokko dubbii kanaan hin dhageenye. Warri godina irraa dhufanii itti mari'atanuu akka jiru nan beeka. Hirmaachisuun baay'ee gaariidha. Akkamitti wanni kun eenyufaatu madaalee eenyu koreen waan kana qorate kan jedhu kuni anaaf gaafidha jechuudha adeemsa irratti. Maal taaneet keessaa hafne nuyi akkamitti quba qabaachuu baanne waan paartiin keenya dhiyeessu paartiin keenya akkamitti duubatti nu dhiise adda durummaadhaan paartii kana odoo qabsoofnu waajjira paartii keessatti koree hooggansaa taanee bakka jirrutti warri immoo koree kanarraa fagoo jiran dhufanii bakka mari'atanitti maaliif keessaa hafne ka jedhu tokko akka adeemsatti gaafiin qaba. Lammaffaa, naannoo keenya keessatti wanni baay'een han hojjanne han milkeessine jira. Wajjin share goona. Haa ta'u immoo wanni harcaafne, wanni ammas uummata keenyatti rakkoo ta'e, dhibee ta'e, ibidda ta'e baay'eetu jira jechuudha. Maddi rakkoo kanaa akkaataan Caffeen keenya itti gaafatamummaa qaama raawwachiiftuu itti ilaalaa turetu rakkoodha jedheen amana jechuudha. Kanaaf Caffee kanatti namni af-yaa'ii ta'uu qabu nama muuxannoodhanis gahumsaanis waan kana madaalu beekamu ta'uutu irra jira. Amma wanni an dhiyaatan kun kabajamtoonni kabajamtuu aadde Sa'aadaanis kabajamaa obbo Eeliyaas Ummataatis bakka jiranitti waan baay'ee akka hojjetan gatii baay'ee akka kaffalan an nan beeka. Garuu immoo seektera iyyuu hooggananii hin beekanii jechuudha. Oromiyaan bal'aadha biyya. Caffeen kun immoo dhimmoota Oromiyaa keessatti miti Itoophiyaa keessa socho'aniifuu bakka ijoodha jedhee waan yaaduuf toora kanatti gahumsa qaban jedhee waan hin amanneef kanuma kaasuuf jechuudha. Ulfaadha.